Diimaa kee kana gorfadhu. Diimaa kee kana gorfadhu taa'e. Diimaa kee gorfachuu baate taanaan arras baruun uleen sin hanqattu. Danis si dhabna jedhe dhahicha arras baruus sin hanqatu. An komantii ilaaleetis sin tumne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kunoo gaa akkuma beektan duniyaan hin jirtu. Kunoo aftira ana qopheesse anuma ijoollee tiyya qopheesse. Aftira illee qopheeffannee jechuun tana soomana furiyaana takka irraatiin isin ijaa isin akkuma wajjin uffatan duniyaan gaa gali jeeniitti galuu diddee akka isin deemtuuf walumaan katti dhufnu ta'a. Takkanaatiin isin ijaa isinilleen asumaan hanga furruun kunoo laal. Aftiraas godhe ana godhe anaa fi mucayyoon irra jirtu walumaan goone takkanaati duniyaan gaa garuu akka isin deemtuuf walumaan katti dhufnu ta'a. Dur jirti jaarsi jaartituma. Jaarti jaartitumeef jaartiin ammoo waan hin galu jechuun ajaa'iba jirre takkanaati waan gaa as deemu ta'a walumaan katti dhufnu ta'a takkanaati. Kottan wajjin furaan isin hin jaa mana guyyaa 29ffaa 28. Inshallah yoo rabbi jee Eid Mubarak asumaan isin jecha warra baranaa warra bareedduu warra amatu akkanumatti waliin soommana Eid waliin godhu waa godhu isin jaa. Yeroo hatti mira. Zaarin imsa? Naan bakka nyaatatti. Oh. Baba, baba, baba. Timira jedha wa. Ah. Diga, mee hin gono. Durban finne. Maadi. Ilasanne. Ama qolsan qolsan mee hangaan sirra kafaluu ati qottu furi. Maali? Jaartiin nan ari jaartii tan nan tumee cala tumtanii maal naan jettan isa hin Jaartii yemraan jechuun danda'u. Tadii deessii wannicha turan dhageessanii. Kunoo anaaf ijoolleen tiyya nageenya mana keenya keessa jirra. Nagumaan soomna jirra. Egaa dur jirti jaarsi jaartituma. Dur jirti jaarsi jaartiidha. Namni kaameeraa kaase isiidha. Namni ijoollee nyaata nyaachaa nyaachaa. Namni kaameeraa kana kaase isiidha. Ani kaameeraan keenya waan ta'eef. Eeze viidiyoo sii qilleensarra ol baasee sii qilleensarra ol baate za'aa furaatiin za'aa soomana furaatiin kan inni keessummaan na bira dhufu jira jeen. Safaataa gootee isiituu keessumaa irratti miraan natti waan na jejjee sababa saniitiin naan dhahee jechuudha. Isin nafa deddeeffattee atti mira maal maal jettee nu godhan dhahee egaa dur jirtii yoo jaarsi jaartee dhahuun badii taate ayiwaa badiidha. Laakiin ammoo garuu an akka kiyyatti badii miti. Jaartiin inni biraan dhadha. Dhugaa isin qoytes ni sirreessa. Waan ta'eef haadha ilmaanii taatu waan fedha ta'u jaartii yoo fedha taatu ta'ullee bartuun deemtu haa taatu jaarsi dhahuun waamu jiru. Dhageesse akkanaati ani badiin qabu. Nin sirreessa jaartii jennin biraan har'as borus akkanaati asumaan kottaa soommanni guyyaa 28ffaa guyyaa lamaan nuuf har'aa fi boru kottaa nu wajjin furaa isiniin jedha. Kunoo haftara waa hunda godheetiin jira agartan isin garsiiseetiin jira. Babaan nu godhuu ni beekaa miti? Ayiwaa akkanaati nyaadha quufa. Sama. Asii jalatti nyaadhu qaccolotti. Garaa guuttadhu. Garaa guuttadha kaa. Akka hoggaa isin jirtu san daran garaa guuttadha. Gisee qoonqoodha. Koo nyaadhu namaan jedhan malee deem namaan hin jedhan. Tamaa. Okay? Akkanaati daawwattoota. Arba baruu nabi soommanni arraan tanaa ni jarjaraa jarjaraan fiigee gala kutee warra amatuu kama soommanee wajjin waar wajjin soommanee wajjin dura kanaa godhuun isin hin jaati. Koottaa asumaan furaan tun gaafara koottaan wajjin fura. Ah, Mamat, after kiyya ayaan godhi ni mi'aami. Ha? Kiyya fa qomma teetaa marra feet. Kiyya ma qomma teetii irra feet. Ha? Atis mo. Khalas nuureen taaree waa sa'aati. Ha? Nurin isaa daari'u. Asii tanyan. Yaa. Jaalata ruuzii nyaadhu. Hoggotee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hundaaf duniyaatu. Arabaa qaadree dhuftee jennee. Maal qabattee dhufte? Beetu. Kitaaba. Baaraak maalideen isinin jecha baga ittiin isin ga'ee iida alfitrii bara 2024 takkanaati. Finfinnee waa takka fiddee tana. Jittu tana. Shittoo fiddee bee? Daawwattoota keenya duniyaan akka isiin itti jirtu ni argitan. Kunoo. Itti godhuufi baba. Chaanaala banattee haareetti. Baba itti godhuufi. Achirra baatee la qaxxa qalasti goota himi qaxxa. Chaanaala haaree banattee achirra baatee kun anumaa tahaddii deemaa inumaa na arrabsu jirti achirra baatee arraba illee na jirti. Taayi duniyaa duniyaa taayi taayi siifuu kanaan uleen teeti taayi taayi na hojii tahaddii tan seenee na hojii wannan jiru taayi. Dhageete bagaan si tumee dur jirti jaarsi tumaa akama nan geessine kijibaan kijibaa akkamitti kijibaan kijibaan jette. Akkamitti nan haakama sin geessine? Hijib. Ijoollee sanii maallaqa isaaniitti si geessisee ta'e. Dhaabadhu. Hijib. Aaraafin yeroo san deemaa jeeni maallaqa itti kannee akkasiin gaa maatiin maallaqa narraa huni jira jee narra didee si geesse. Maal jechuun si geesse beekaa haakama? Waan biraatti si geessuuf ni qaba? Akkanaati. Geesse. Garuu haddii tana wajjin hin seenin shartii na wajjin hin seenin. Dhagite? Siif takka teessinis manatti sii dhufa. Bakka ati jirtus wallaalee deemte bakka ati jirtus dhufuu dadhabee deemte sodaatee sodaatiin si dhiisee seene. Hanga haara buufattu jedhe si dhiise malee sodaa. Taadii tana wajjin seenini ayyaana iidaas deema. Naamusa godhi ilmaan kee bira akka deemtu taate deemi. Iida ilmaan kee wajjin hin godhaa barbaade deemi. Namni si dhorka hin jiru ammallee. Dhageesse? Namni mana keessatti deebisu si dhorka tokko illee hin jiru. Ammoo ala teessee tahaddida gootee chaanala irra teessee miidiyaa irra teessee waan ani hin jenne deengaddas miidiyaa irratti asii ol hin baafne ifiif ol baafte. Ifiif kaameeraa piraankiin piraankiin si godhattee keessee piraankii gootee ifiif ol baafte. Dhageessaa miti sababa san ta'eef ala teessee tahaddidas takka nan godhin. Shartis na wajjin seenee. Achittis si tumuu si wallaalle dhufe siin tuma achittis. Inumaa manatti si as dhuftu na tumtaa. Na tumtisa? Taatee yoo siif isin hin dhufinii manuma sanin eeggadhaa waan isin lachuu isin buusu ta'u na beektanii kottu sin beeka. Tamam sin beeka kottu. Garuu immoo dheengaddi miidiyaa irratti sin ol baate jechuudhaan irra deebi. Tamam qabu anaan waan ol baase. Siitu viidiyoo kaameeraa kaayee biraan si godhe jee ani gaa aarkeetiif nama haasuma harkanii ol baase. Tamam. Piraanki za'an taane namni waan godhu amala waliitis walii beekuu takka. Eh waan isin jiru goote piraanki fetichi boodallee nu goote haadhu saalaan. Rakkoon qabu. Baba maal sabe? Osoonii fi akkasi beektu haatee hogganii fi dheengadda as hin tumne simaa if tume dheengaddallee ganaallee haalatti jirtu kan dhiisu baatte taanaan if tumta ammallee ganaallee if tumta if tumuu teessa. Yoo haala matti jirtu kana dhaawwatte ni tumamtaa ni tumamta ammas. Dhageesse? Yoo immoo akka dhalaa jaartii namaatti dur jirtii jaarsaa jaartii wal tumani yoo si dhukkubellee ammallee si wallaana. Dhageesse? Kan si wallaanu anuma kan biraatti miti. Yoo ammoo si malee dhiirti hafne sagalee yaaddu ciisa maarree ofirraa tufaan akkasiin ofirraa fichaani. Tamam ofirraa fincaanii. Ofitti hin qolatin. Dhageesse? Ofi qolachuu deemta. Ofitti hin qolatin. Namni haadha ilmaaniitiif waan inni jiru jiru ijoolleen teetu si kofalte jechuudha irratti. Nama biraatii miti kun jaalataanu jaalataa yoo saamanu si koflan. Dhageesse? Takkasiiti. Ijoolleen maan iidoo hojii goonee jechuu jiranii kara ijoollee teetii. Kara ijoollee teetii deebi'uu baatte taanaan mudaaf illee mirga qabda. La garuu ammoo miidiyaa irra teessee jecha takka waan takka naan hin jenne waan takka dhugaa barbaadde waa naan jechuu hin qabdu ani dhiiraati dhalaadha ani akka jaartitti dhugaadha sidhee sidhee akka jaarsatti taa dhaakama si geesse maarree na beeytan si beena kottu ilmoo namaatiinis waan takka jechuun hin qabdu. Dhageesse akkas dhee jaarsa keeti malee isin miti. Dhageesse. Haati duniyaa tahaddida na wajjin godhin tahaddida dhiisi. Kun eegatti mana gabbaatu jidduu wanti taaneen jirtu. Soomanu jirra akka namaatti. Afxiru jirra akka namaatti. Takka wanni naaf ijoollee tiyya irraa hin jirtu. Dhageesse? Yoo kabajaadhaan iidaan ijoollee tiyya irraa addan bahuu kan jettu taate galee mana kana namni si dhorke hin jiru har'aas. Laakiin immoo ofirraa darbi amala baalagee gadi amala baalagee kana darbi kootu gali. Namni si dubbatu hin jiru namni si tuqe hin jiru. Tumicha kiyya irraa baate. Yoo ammoo hansirraa akkuma kiyyattiin akkuma aadaa kiyyattiin si sarartee maal jaa kiyyatti taate gana tumamtu tumamta baate gana tumamta. Amma duran tumamne gana tumamta. Dhageesse ganaadha tumamta qacallutti. Siime gana tumamta waan ta'eef sirraayi ati haadha dhiiraati. Haadha duraatti jaarsi sottaati kana. Dhageesse kabaja godhadhuuti abbaa mana keetii wajjin hin jiraadhe jennaan taanaan galuu namni si dubbatu hin jiru. Ayyaana iidaa walfitiriidhaa ijoollee teetii wajjin godhuudhaaf gali karmanaa. Hin galuutti taata taa'i bakka feete. Laakiin ammoo diimaa kana gorfadhu. Diimaa kana gorfadhu taa'i. Diimaa kana gorfachuu baate taanaan arras baruun uleen sin hanqattu. Danis si dhabna jedhe dhahicha arras baruus sin hanqatu. An komantii ilaaleetis sin tumne. Akkasii yaade malee waan komantii warri komantii barreessuunis sin tumne. Komantii abbaan fedhe naa arrabsu, abbaan fedhe naa faarsu, abbaan fedhe sirri hin jirtu, abbaan fedhe sirri jirtu haa jiru. La komantiin hin kanas tumne. Ramadaana. Yeroo Ramadaanaa jechan ta'an zahamaa jaanii goommis nagma kanumatti hadaran jecha bareedaa dhagete kalaama bareedaa waan bareedduu dalagee akka summanni hin banneef baay'ee takka natti hiifatanii namni as bara. Ati yeroo waliif yoo ni piraankii zaa namni furaate. Piraankummaan ati zaa osoo namni keessummaa nama jirtu piraankii nama godhu. Sababa kanaatti walitti qabamtee ta'e har'a kee walitti qabamee si tume malee koomantii namaa yaada namni barreessee namni kana si tume. Miidiyaa irratti barbaadee ati koomantii nama tume. Amma dura koomantiin si tumu jira amma dura. Osoo koomantii bakka koomantii osoo yuutuubii irra hin dhufin koomantiin si tumu jira isa. Gaafa sana akkamitti wal lolle gaafa sana amma dura wal lolle hin beeknu. Wal lolle. Gaafa sana akkamitti gaafa sun koomantii ilaalee si tume. Ayi jechi kana qaa'in sirraa fokkata. Sirraa namaa si koflanaan jeen si koflu jiranii. Si koflu jiran tama ate namni abdi kofla jettanii eegamte. Anillee yoo hanqina qabaadde natti haa koflanii. Hanqina bakka hin qabutti natti haa koflanii. Garuu immoo ati deessa jaartii namaati. Jaartii namaatti of beeki. Jaartiin namaa seera qabdi. Kabajaas qabdi. Yoo isin kabajaa isin eeggattee seera isin eeggachuu baatte tuumuunis jirti, arrafamuunis jirti, ittis kofluunis ni jirti. Ni beektan isin? Akka isaan ta'e ni beektan? Wanni kun hundinuu akka jirtu beekite miidiyaa irra ol baatee jaarsa keetiin jecha hin ji'in. Balman keetiin jecha hin ji'in. Anneen gadi waan biraa sin jenne himaa armaan sin jimane waan biraa takka sin jenne. Beekte? Mucayyoo dhufte mana. Deebii sababa san ta'e mucayyoon dhufte malli ni jirti mana. Ati galu baate taanaan ani ammas fuudhuun kiyya hin oolu. Ati harkaa takka ittiin deemtu kana natti taate ni hin fuudhame ni hin fuudhu. Mirga hin qabu fuudhuuf. Jaartii Ibraan jechuullee namni dhorku hin jiru. Nin tumaas nin Ibraanas. Masuulummaan isii guyyaan fuudhee masuulummaan isii narra buute. Ibraanis yoo isin gartee akka ijoollee waan taate akka ijoollee kiyyaatti Ibraanuu yoo isin qayyartee waan taate akka haadha mana kiyyaatti wajjin jiraachuu. Dhageessa? Waan kana ta'eef warreen dhiiga irraa bursiteetti dhalaa mana fitattaatti illee daawwattoonni keenya aara isin na gooteetu isii tume malee anaan taasisu takka. Malee jaartii fi dhugaadhaa maraataa namni kan akkanatti ol kee lafaa ol kee tumu. Maraataan jaartii fi beekaan tumu akkamatti lafaa ol kee. Yoo isin badiin qabatin akkamuun lafaa ol kee namni tumu tokko hin jiru. Dhageessanii abdii akkamuun lafaa ol kaatee dhiiga irraa neettee maal akkana gootee jettanii isinillee dhugaadha. Aaruun haqa qabdan baga aartanii. Namni wal bare hundinuu walumaaf rifataa rifattanii dhuma aartanii. Anillee akkanuma bilaash kee lafaa keen tumne waan isin dalaydanii agartanii soommanaanii. Akkamiin namni soommanaa waan akkanaa namni guutuu irratti dalagaa jechuufin aaree ka'ee dha'e sababa san ta'eefuu isinillee dhiifamaa. Ayyaana iidaa taas deemtuun isinillee mufachiise isinillee warra nama mufattan dhiifamaan isin jaa. Ammallee yoo isin dhageesse galii jaan kan ilmaan sii. Kan ilmaan sii irraa hin dhorkine ammas har'as borus hin dhorkine. Dhageessanii haala teessee na arrabsuuf na aarsa malee dararuu akkaan isitti wanna ta'u na godhu jirti malee wanni isin irraa arrabsu takka hin jirtu. Dhageesse oo kan koomentii ilaalee nama tumu. Koomentii ilaalee maaliin koomentii ilaalee si tumne? Koomentii ilaalee namni nama tuma dur. Qaanyiidha akkana jechuun. Takka. Deebi'ee yaadee dhala mucayyoon dur dhufti mana keenya dhufte. Iidaaf jecha dhufte sababa san ta'eef duniyaan hin jirtu isillee hin taa'u jennaan duniyaan hin jirtu taa'ee jee irratti teessise jechuudha. Dengatti gisee ijoolleen dhuftee akkasii jettuse mucayyoolleen wanni jette laakiin garuu ammaas dhiise narraan hin baane. Narraan hin baane fuudhuun. Yoo duniyaan haala kanaan hin galu maal maal jettee si duuba sagalee dhiirti sagalee si malee sagalee taafe jettee harkaa duuba arraan boruun fuudha. Wallahi boru. Arraan boruu ganama fuudhee si garsiisa. Garuu immoo amma ilmaan keenya if barree jiranii. Ijoolleen teenya waa hedduu beekti. Sanaafuu ijoollee tanaas buufachiisuun gaarii miti ani saniif jeetiin if qaba malee akka jecha kee ati maala teessee naan jettu kana hiji si garsiisuu wallaalle. Dhageesse garuu immoo ilmaan keetu jiran ayyaana iidaa godhennaan galuu dandeessa. Namni si dhorku hin jiru. Namni si dubbatus hin jiru. Waan isin jedhu dhageesse giiftii haala teessee jecha naan hin jeen. Miidiyaa irra waraabdee miidiyaa irra si ol baase mana ol baase. Ta pirankii gootee miidiyaa irra teessee pirankii jettee kaameraa osoo waan itti furan namaan kaa'in pirankii jettee kaameraa kaattu. Maaliif kaatte kaameraa sun? Akkuma viidiyoon sun ol baatuuf himi? Haa si harkan jedhanis kan hin ol baase. Takkanaati. Chaanaala keetis narraa fudhattee maal maal chaanaala telefoonaa kiyya inni sirraa fuudhe malee dheessee chaanaala keetirraa illee haajaan qabu yuutuub irra illee haajaan qabu. Dhageessee kottu siifin kannaa imila siifin dabarsa telefoona keetirratti. Tama waan jettee akkanatti maqaa nama balleessitu miti. Dhageesse? An YouTube irraa jiraachuutti hin jiru. YouTube irraa haajaa hin qabu. Har'as borus. Akka nama tokko dalagadheetti jiraachuu jira. Si galee? Ala teessee waan hin taane naa seeneeti galii karaa mana keetii ilmaan keetii wajjin hin jiraadhu jechuu barbaade taanaan gali. Hin galu taanaan ala teessee edebooti jecha tokko jette taanaan ofirratti eegi. Tana si dhaamu. Takkanaatti daawwattoota wayyoo isin dheeresseetiin jira. Asumaan inshaallah yoo rabbi jee Eid Mubaarak isin jecha iida gaarii, iida gammachuu, iida fayyaa warra baranaa warra bara hedduu nu haa godhuun isin jaa agartee gartee dhukkubsatallee rabbiin iida tanaan haa fayyisisuu takkanaati. Isin hunda keessanuu nagaan naa jiraadhaa. Bye bye.